Akkasitti dhufte moo? Garee shayxaanaatii hojii dhufte. Garee shayxaana hojii. Shayxaana hojii yoonni Shayxaanaa mi dhufe. barbaada? Namni shayxaana hojii deemu guutuun naaf shayxaana. Ati jaarteetu shayxaanaaf. Ee shayxaan. Namsi dhagee. Shayxaan illee shayxaana guddaa. Ani dhiifama jechuu malee immoo waan hin dubbadhu hin qabu. Waan takka silallee loluu hin qabdu. Eeggatti obboleessa kanatti ergitee ta'e harkana ta'e ta'e harana jeesuuf dhufte kaa. Ergaa takka qabu Dhiifama naa obboleessi. godhi. Ka'ee ofumaan dhufe utaalee. Obboleessa kiyya rabbii jechaaf dhiifama naa godhi halatee namni. Ati rabbi ni beektaa dura? Een hin beeka wallaahi ani ilma muslimaati. Ati ilma musliimaati? Kalate jechuudhaaf rabbi hin wallaalu. Kalaxuu kalate ani rabbi wallaalle niin kalate malee. Hayyee. Namni hin kalanne hin jiru. Caalaa hin Irraa bahi. qabbaneessa. Ani Abboon mana rabbi kana kanaa maal siin taate isaa? barbaada dhufe Haa malee irraa waan baha biraa Muhammad. Yaa Siin fidee beeyin talatan. Garri baanu takka hin jiru. Siin fidee beeyin irraa bahin jee mana kana. Garri Caalaa ani guyyaa mana kiyya jirtu kana si godhee. Kayin irraa bahin. Kana ni balleessee si balleessee. Kayin irraa bahin. Ani an balleesse hogga ta'e lakka ni merka. Harka kiyya takka onni si kan jiru kayin irraa kayin irraa gabbayi. Hin beeku. Kayin irraa gabbayi. Qofaa ergitee warroota saayiboo keetii. Dalagisi ijoollee biyya. Manji. Manji. Mee umman. Ummaan kun ummaan bira jirtu. Ummaan illee La ummaan feeti. la baabaa jeen. Hot. Hot baabaa jeen. Kayin irraa gabbayi. Meeshaalee kenna Eessa qaatee deemee hin caalaa maal ta'inii. taate ni maraatte. Onneeta ati onneeta miini. Caalaa Yaa mana kiyya dhuftee numaa jettee jettee. Jaalal mana jettuu jirtu ofaas na fidee maaltu. Kayin irraa bahi. Eebboo haadha ilmaan keetitti caalaa gara dhayxuu. Intal kayin irraa bahi mana kanaa. Sillee maqaan qabdu baay'ee sabaatiin intala dhalaati. Haa mana si deemsa. Duraan mana qabdii mi? Mana qabdu duraan mana qabdi gitaa. Manni kun Manni sillee wajji gadi maal ullee qabna maal taate? Na wajjin hin qabdu mana. Waan feete na godhu kun ani kaameraa duratti walumaan qabda mana kaayee kiimee jaartii ta'e Manni duuba Jaartii tiyyaa ni mi? balleessee Jaartii tiyyaa yoo ni balleessee ni balleessee namni tokko balleessaa keessa qabu. Maal barbaada dhufte mana kiyya intal? Namni hin balleesse hin jiru addunyaarra. Amma naaf An taaksiidhaan obboleetti kan hin dhaabbadhee si eegu sa'aa feetetti akka nama dhaabbadhee. Dhagee wayi siiba. Naafeti wal taanee muka edena wali fitan namni maama. Waa takka waliin ol taane jiru. Edena wal taanee. Namni lafa wal shakke muka wajjin himan Rakkoon qabu. qorreega. Numan qorreega. Atis baatii meeqa lafa taa'u jirta? Caalaa. Waliigalaa caalaa. Atis baatii 7 lafa taa'u jirta. Amma kaana amma kaana irraa Atis deema. 7 atis 8. Mataan nu uwwisinaa kaa'aan irraa deemaa yoo ta'u. Baatii meeqa addaan deemuu taa'u jirra maal taate? Waan dhugaan hin deemu. Akkanatti baatii meeqa adda tattaa'u jirra maammanni deema. Baatii meeqaa amata kudhanuun hin ta'an. Yaa caalaa rakkannee adda taa'u jirra. Atis jaartiin qabdu ana malee. Beelee jee dheedhii dhumaan hin nyaanneen. Dhugaan siimaan. Alagaa nyaattu bara immoo waanuma keeti. Sa'aatii intala afaan kam qabaattee onnee tam qabaattee darrana dura teessee akka naan jettan dalati. Maal abdattee qoyaa irraa? Rabbii tokkichaa fi Rakkuma ilmaan abdatte Oromoo namni wanta abdatte wallaahi. takka hin jiru. Ilmaan Oromoo takka ta'ee fi tana Rabbii tokkicha. awwa ammaa hamtuu biraan hin dubbisin kan irraa deema. Usii taa'ee hojjetatteenyaa. Kayin irraa deemu jedhe. Shamarran deeman jettuun ati manni fi. Kara mana si deemta haa? Manni kami? Mana isii. Hojii yaadanii achi deemtanii achi. Bakka Imaammat Sabataa osoo hin ta'in nama ganamaa galgala. Dhiisuu ni argaa. Ni argaa. Arguuf teeta jaala. Dhageeffata hordoftoota keenya. Akkana nan godhini. Atu akkamitti argite jettee anaan gaafannee barate. Ani immoo waan feete naan jedhan rakkoon qabu wanta xiyyaa. Ani amma ishee argite jireenyuma. Akkasitti dhufte moo? Garee shayxaanaatii hojii dhufte. Garee shayxaana hojii. Shayxaana hojii yoonni Shayxaanaa mi dhufe. barbaada? Namni shayxaana hojii deemu guutuun naaf shayxaana. Ati jaarteetu shayxaanaaf. Ee shayxaan. Namsi dhagee. Shayxaan illee shayxaana guddaa. Mee olii loliin hanga tataa Shayxaana irraa balleessee. Shayxaana bitanii dhuftanii ijoollee xiyya tana gahaa hojii taphattu illee oliin eegaa kunoo. Shayxaana sanii guddaa waa qabda. Waliin ijoolleen. Ijoolleen bakka bira jirti dureenuu. Eessatti bira jiran? Saddiq. Eessatti bira jiran? Amataaf deemanii ereega si dhaban. Amataaf deemanii. Ijoolleen moo? Ee Ijoolleen ammatu sun fayyadne bakka amataaf deeman amata. Amata ga'u jiran. Haa jiraat. Ati maal goota jiraachuma feete malee isa bira jiraatte fi Yaa si bira illee jiraatte ilmaan argite. Haalolee kan kaasumee ani dhiifama jechuu malee immoo waan hin dubbadhu hin qabu. Waan takka silallee loluu hin qabdu. Eeggatti obboleessa kanatti ergitee ta'e harkana ta'e ta'e harana jeesuuf dhufte kaa. Ergaa takka qabu obboleessi. Ka'ee ofumaan dhufe utaalee. Obboleessa kiyya rabbii jechaaf dhiifama naa godhi halatee namni. Ati rabbi ni beektaa dura? Een hin beeka wallaahi ani ilma muslimaati. Ati ilma musliimaati? Kalate jechuudhaaf rabbi hin wallaalu. Kalaxuu kalate ani rabbi wallaalle niin kalate malee. Hayyee. Namni hin kalanne hin jiru dhiifama narraa ta'e. Atoo maamma maal Ilmaan Oromoo barbaadde? dhiifama naa godhaa. Akkaan ilmaan kiyya kana hin guddifannee barbaaddaa miti. Laal ilmaan akka wajjin guddiftan barbaada. An nagaa keessan barbaada. Nama shayxaana wajjin ilmaan guddifadhaa. Abboo shayxaan irraa baddee haati shayxaana dhiisi kana namni dogongoraati. Eessatti irraa baddee yoom namni dogoggora. Abbaan fedhan dogoggora. Beekan rabbi. Ilmi namaa kana takka dogoggora bara. Beekan rabbi tokkicha malee hin jiru ko. Ni dogoggora namni Dhugaa akka beekan rabbi malee hin jiru. Ilmi namaa kana takka dogoggora. Dogoggora dabre san irraa gorsa fudhateeti sirraa malee. Awwa waan hunda Akkasii miire akka tanan beekamee inni Jaalatee jedhama. Ana Jaalalaan deebisaa. asii qabu taniin as dhufeettan. Wallaahi. Ayyoo waan balleesse san argiteeti bakka dhufteef. Waan balleesse Jaalalti san. wallaahi. Jaalalti kan irraa beektan. Ati waan balleesse san argitee dogongora san Intal kan irraa beektan maal kanatti sirreeffadhaa. haa guddifadhu ani. Mee Mahammad akkanatti ammana kiyya Ati osoo nama biraa ragaa nama biraa fidachuu hin taane mana kana akkatti baatee ni beektaami. Barsa kutta kutte haa kuttu. Akkatti baatee ni beektamu hin beektu. Bar Akkasuma kutte akka irraa garaanii haa. Caala akkasii jedhe. Haa ilmoo ati haadha feetu abbaa feetu ati. Idaaya Ummaa gaarii malee ummaa hamtuu idaaya nan feetu. Ummaa baalagee ganda keessa deemtee waan rabbiin hin feene hunda daleetu ganda keessa deemtee. Yaa kuwa dhiifamaan kadhachu jiraa. Eenyu dhiifama kadhatta? Baatii meeqaan dhiifama namachu jira namanarraa takabbaruun dhabe ni faraddiinaan Baatilee jettan. waatu jirti caala. Ni faraddiinaan jettan hin amaninaa qaalittii kana jahuun. Saba caalaa Hanguma qilleensarra deddeemu kana dhabamsiisuudhaaf dhufteetu caala. Si dhabamsiisuun fadhu ziyaadaan si ida'uu deema. Reefu mataa sirraa bilee waa sirra baatee fuula keessa. Eenyu irraan tal? Sirraa. Bayi magan. Ambirraan tolchuu maani wayi nama dhiqadhee Yaa Rabbi istiidiyoo jira bal caalaa. Walii guyyaa argu jiraanis. Ni argaanis caala. Caala ammoo ati dhashoo tambi sodaattee tambifta tummaanu. Maal? Maaliin dambisu? Laa kiimiya. Laa ijoollee gammachuu waan tokko taate. Wallahi maasha Allah. Mee caala Ijoolleen mana isaanii jiran ka abbaa qabanii mana abbaa isaanii jiranii akka hurriyaa qabanii taphatanii. Yoo kan Namni Bar mana sana Wayi godatti itti cufamtee deemti ijoolleen halkan sa'aa 7 biraa ala keessa. Keenyumaa bara deebii. Barmanni. Talaa biibiin hin ciisu. Koofee takkaatti Mee qofa ana bilisa ta'ee bilisa kootu mee caala asii bitaa. Boo gurbaa. Asii bitaa Boo caala. gurbaa. Oo maaltu jaarti jaarti hin taa'u iyyuu jaarti jaarti jidduu taa'e asii. Taa'e taa'e asii. Hayi narraa fuudhii deemin narraa bayi. Gara fuudhee deemuun takka qabu taa'e caala asuma. Maal taate isa? Maal taate? Wayi. Hin gowwoomin kaasa Illaan maal isa kan taate? ta'e abbo. Tanamaan irraatti dhiisii teenye jala yaadame. Tanamaa maal goota? Amma maali wanni barbaaddan? Wanni barbaadu nagaa. Nagee kana mee akkamitti barbaaddan? Akkas waan feeterraa argiteemi. Maal waan Dura ni haasofna. Talema feete Telefoona kiyyarraa naa fuudhi. La. Telefoona kiyyarraa naa fuudhi. Telefoonni kee hin kennamu caalaa. Akkam jechuudha? Akkanatti Maal raawwatu? obbuun abdi jidduu dhageenyi dhufee Waan nuti hojjine kana guutuu balleessa telefoona kaa'ee. Ayiwa yoo telefoona kana sitti kanne. Akkuma asuma kennu kun dhagaamne godhee fedhe caala. Telefoona kiyya naa kan naa nagaan.